wareegama isaaniitiif bakka jiranitti jannataan haa galan jedhe. As sababa lamaa fiddu kana keessaniimi kana keessaniimi yoo kana keessan waan lamaa fiddu tokkoffaa isin galateeffachuuf lammaffaa kallattii gara fuulduraa wal qabsiisuuf tokko wal galateeffachuuf hidhaan waa'ee kun nama barsiifti. Hidhaan waa'ee kun nama barsiifti. Wanti isin nama barsiiftu keessaa tokko mi'aa namaati. Mi'aa beekani. Ilmi namaa namatti mi'aa. Ji'a sadii yeroo kophaa turetti sagaleen namaa namatti mi'aa. Sagaleen Baqqalaa Garbaa na cinatti hidhame natti mi'aa natti har'aan ture jechuudha. Tokko kana. Wajah kana isan kana moy kakasi sagalee ol qabatanii akka looyitanii boorreeftan kana immoo abjuun dari dhagaa ture. Mi'aan namaa sakkuma miti. Sabni keenya, ummanni haa ga'u dhageenyaa fi beekumsa keenyaatitti ni tajaajila qabsoo isaatiif waa guutna jennee carraa'ee sun yeroo nuti karaa irraa baay'ifamnetti tokkummaa isaa cimsee xurree abboota keenya obboleeyyan keenya karaa irraa irratti cimee itti fufuu isaa yeroo dhageenye hedduu abdii nutti ture waan tokko na sirriitti hima qabamee guyyaa sadaffaa mana sadaffaa mana dhageesse hoggaan tokko akka carraa OMN banani ini nanti ini apa lagi bukan dari Jerman? Abdi batin apa kata? Abdi batin apa kata? Beri jawab mana? Beri bakal akan baca. Komandan jenderal dapat usaha ya semanji. Ini bakal iyalan mereka kayaknya ya. Karena ibarat dikira iyalan sama gone. Bundal akka osoo kanarraa maqiin osoo faca'e nuufi ummata keessan biyya jiru sagalee taatanii qabbana san keessatti waan bira dhaabbattanii maatii keenya bira waan dhaabbattanii maatii wareegamtoota bira waan dhaabbattanii waan qabdanii kan madaa'e waan wal'aantaniif galatoomaa warra Jarmanii Oromoo Jarmanii galatoomaa jechuudhaan. Onne raja umanni bi Jermani motumman Jermani galat mutare kala ertu magawa kapson te garde rakasani humna tan honda biyoda nudira abadari nude garan hawasa nude kare kesa ye Jermani kana agar mesa abadi lage jinam pagate lagawa har alle danan biyoda anwa sani constructive road nagaji ran kesa biyoda lamile kumataman biya angka di bawah duhan ubitti kabatani gargarani barnoota barsiisanii hojii kennaniifi lubbuu itti horan Oromoon galata irraa qabu keessa uummataa fi biyya Jarmanii waan ta'uuf yeroo tokko naa galateeffadha galatoomaa jennaan. Namoota hedduu jiran keessa kan wargaara Dr. Sumar Silaa Shurun beekanii Dr. Sumar galatoomuu yaali Mengundang kontrol dan yang berumur kesinggah itu, osopang yang terjadi nak kasih mereka yang murah saja itu. Wan sopya kawan orang yang kita lihat, wetu nak bola, ada yang sekian saja, galat terbaju apa? Awal kegiatan itu, Dr. Sufianpa, hogan upat sokal sucus, Allah makin kejar bosun dari itu. Abdi kejar esa tu rakyat bisa kurang di kerana nama sentin bay. Matian kesu desa murni sari hawasa okan bina okan terkandung orang hawasu ma orang di bawah hawas di Jermani kamu bagi cara Cina osor pitani osor putitin osor bajai
tokko ta'ee dhummaa usantuu gara caalee waan argameef hogganoota keessanii jireenya galateeffachuun barbaada. Yaayyaa Bashir kaleessa eebbifamee galgala faarii kun iddoo sireen warra dhufe har'a gaawwangeetti kun faarii eebba yaayyaa Bashir naa taasisan. Qabsaa agamee Barumsarra ture yaa. bosona Oromiyaa irraa kaanisee gammoojjii siyaa qaxxaamuree Boruu Barraaqaa. Amaaraa keessatti sagalee uummata keenyaa ta'ee Boruu Barraaqaa. ammallee halkanii guyyaa oolotanii qabsaa'u barnoota isaa fidee kaleessa eebbifame ammallee dirii bakkeeffamee Kongira Boruu Barraaqaa. Galatoomaa jechuudha. Lammaffaa haala amma jiru qinxaminee waliin mari'anne waan gara fuuldura immoo walii akeekuuf amma gaa sagalee kamiin akka dhufa dhufe sagaleetu jajjabduu sabboota deeggarta alaabtuu ta'uu ta'uu laafuma inni sirii wadana nama manguddoo dha qeerroo biyya gartani meerri akka manguddoo itti sirii haasaya oromoo jirtanii waggoota lamaan dabre waan ta'e dhagaagaa situu qaba nutiidhaa ture lakkoofsa gatoo keessa dabartan waan keessa turre irra caalan situ beeka waan ergani dhaabee huban dhaggeeffadhe ilaalaalee gurraan dhaggeeffadhe guddaa xiqqaa dubbisee hayyuu mari'achiisee lammii biyya keenyaaf kan biyyaadhaa hunda wajjin maradhe haala biyya keenyaaf uummata keenya irratti waan argee abdi takka takka eegan kaasee booda furmaanni yoo maali garamitti yoo malee dhugaate rakkoota gama biyyuun keessa jiru keessaa baana jedhu irratti qabxii lamaan tokko kaa'uu biyyaadha yeroo ammaatti biyyi keenya uummanni keenya haala hamaa takkaa seenaa isii keessatti hin argin keessa jiru keessatti Oromiyaa keessatti ilmi namaa guyyuu irraa ajjeefama waan hedduu si gatti jirutti ajjeechaan babal'achuu irraa kan ka'e namni keenya disensaayiz ta'e dhiyoo kana nama shawaa irraa kan ta'e tokko guddoo tokko mana gara nama namni duurraa kan hammaate namni bakka hundatti ajjeefamu irraa kan hammaate kan ka'e namni waggaa du'e yoo buru namni du'e waggaa argame eenyutu du'e eenyutu ajjeese maaliif ajjeesan kan waggaa badu wanti hedduu isin gadi namni har'a magaalota Oromiyaa hedduu keessatti du'e waggaa argame eenyu namni kun du'e waggaa badu jiru maaliif du'e keessa gaafa jiru eenyu ajjeese jedhanii illee gaafa ummatuma keenya disensaayiz ta'e hayyuu suusamnoon tarjamtu tokko waa'ee kana bareessee jiru ilmi namaa waa'ee du'aa ijaan arguu fi dhaga'uu yoo itti hammaataa deeme wayii fuula kaa'uu dhiisa disensaayiz ta'e kanarraa akka ka'e magnitude of the killing kanarraa akka ka'e namni keenya disensaayiz ta'e haayyaa sadarkaa kan kaan irra geenye jiru hin boorota tokko kana lammaffaan uummanni keenya kumaa lamaan hin akeeku warri wajjin nama geemu keessa aanuu fi nama hamoo baay'ee hundi dhaali ammallee guyyaa guyyaan itti dabalamaa jiru namni gaasawa tokko malee dhabu hidhamee gaafatamu abukaatoo jedhamu maatiin irraa akka dhaqee arguun lamanii haali alkoolmatoonni jedhamu jiru eeggadda akkailleetti manneen hidhaa federaalaa poolisii federaalaa wayyaa qabamata Oromiyaa keessatti Guantaanamoo beekanii bakka mirgi namaa hin jirre Oromiyaan Guantaanamoo Itoophiyaa taatee jirti jechuudha. Kana immoo kan biyya maali? Wal waraana. Oromiyaa keessatti Tigraay, Amaaraa, Afaarii, Beenishaangul, Gaambeellaa, Kibba Oromiyaa tarii naannoo Somaaliitti alatti Itoophiyaa guutuu keessatti wal waraansa deemaa jira. Civil war is taking place. Civil war kan wal waraansi waloo kuni
kufaatii diinagdee hamaa keessatti jira. Akkamiin? Tokko sababa wal waraansaatiin qonnaan bulaan irra hedduu biyya keenya keessatti qotan jiru. Qonnaan bulaan Tigraay bara waqtii lamaaf hin qotan. Kan Amaaraa gara kaabaa jiru hin qotan. Kan Affaar hin qotan. Oromiyaan biyyi isaa waggaa afur